Irraatii baradhaa. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። ከእኔ ተማሩ። Kabajamoo abbaa keenyaa Qomoos Maggaabii Sannaay Qomoos Abbaa Gabramadiin, bulchaa beeta kinetii aanaa keenyaa fi bulchaa mana amantaa keenyaa, abbaa keenyaa barsiisaa Lubaa Girmaa Immaanaa, mana amantaa Qulqullicha Gincii Dabra Biruukii fi Dabra Ayilaaf Qulqulluu Mikaa'elii fi bu'uura jireenyaa Qulqulleettii Kidaana Mihiratitti itti gaafatamaa lallabaa wangeelaa, obboloota koo faarfattootaa, faarfataa obboleessa keenya Hiikaa, obboleessa keenya faarfataa Akililuu fi Heenook, abbooliin, haadholiin, faarfattoonni dilbataa, daa'imman, hundumti keessan akkam ooltanii? Baay'een dhaga'amu. Akkam turtanii? Akkamiin mana geessanii dhuftanii? Yeroo hundumaa galata kee jennee isa galateeffachuu qofaa kan barbaadu, nurraa homaa tokko kennaa addaa kan hin barbaanne, akka isa galateeffannu qofaa Waaqni keenya kan fedhu, akka fedha isaatti, akka jaalala isaatti yeroo irratti yeroo kana dabalee baroota jijjiiree, nuti garuu osoo hin jijjiiramiin bara kanaan, yeroo kanaan, sa'aatii kanaatiin kan nu qaqqabsiisee, galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Galateessaa, sirrumatti galateessaa. Baay'een dhaga'amu waan ta'eedhaaf ammas dabalaa raggaasisaa, haa ragga'u. Egaa Waaqayyoon nu barsiisaa, Waaqayyoon nu gorsaa. Waaqayyo yeroo hundumaa nurraatii gargar hin ba'u. Mana Waaqayyoo gaafa dhufnu duwwaa taanee, wallaalaa taanee, gadi of qabnee, kisoominaan gara mana isaatti dhiyaachuun barbaachisaadha. Guyyaa har'aa kana Waaqayyoon maal natti dubbata laata? Jecha isaarraa maalan dhaga'ee gala laata? Barri jireenya koo kiristaanummaadhaan deddeebi'uu ergan eegale, ergan gara mana isaa dhufuu eegalee barri koo hammamii kan jedhu sana madaaluun barbaachisaadha. Bu'uurri barnoota kanaa waan hundumaa Waaqayyo irraa barannee, amantiidhaan cimnee deddeebinee, waan hamaa gaariidhaan akka deebinuudhaaf jecha nu taasisudha. Waan ta'u hojii hafuuraa hundumaa Waaqayyo irraatii kan baranne waan ta'eedhaaf, narraatii baradhaa jedhe. Eenyurraa baradhaa? Anarraatii baradhaa. Barataan gara barsiisaa gaafa deemu, gara mana barumsaa gaafa deemu, barsiisaa irraa barachuudhaaf. Barnoonni kunis qoqqoodamanii, hiramanii, boqonnaadhaan, fuulaatiin qoqqoodamaniitu laatamu. Akkuma beekamu barnoonni mana Waaqayyoo keessatti dubbiin sagalee Waaqayyoo kennamu sadarkaa hunduma giddu galeessa godhee ta'uu qaba. Maaliif? Umuriin barattoota mooraa mana Waaqayyoo keessatti argaman garaagartummaa waan qabuudhaaf. Hunduma immoo kan barsiisu Waaqayyo waan ta'eedhaaf, guyyaa har'aa kana ka'umsa jalqaba kan godhannu Wangeela Qulqullichaa Maatiyoos boqonnaa 11 29 irra dubbii jiru ta'aa jedha. Hunda dursa Qulqullichi Makbab akkana jedha: Gara mana Waaqayyootti gaafa ol dhuftu, gaafa gara mana Waaqayyoo seentu, gaafa gara mana Waaqayyoo deemuudhaaf feetu, kophee luka kee eeggadhu jedha. Maal eeggadhu? Kophee luka kee eeggadhu jedha. Adeemsi kee, Yaadni kee, gochaan kee si gufaachisuu waan danda'uudhaaf dhaga'uudhaaf dhiyaachuun aarsaa warra dadhabdootaa caalaa jedha. Maal gochuudhaaf dhiyaachuun? Maal gochuudhaaf? Dhaga'uudhaaf dhiyaachuun, gara mana Waaqayyootti dhufuun aarsaa hunduma kan caalu isa kana. Kanaaf ijoolleen daa'imman akka nu hin jeeqne, nama dhaabatu, nama jeequ, ijoollee jeequ kanaan booda arguu hin fedhu. Bukkeetti nama odeessu yoo jiraate ka'iitii gali jechuu qofaadha. Kan ammaa to'achuu dadhabnaan waltajjii koo irratti namni biraa akka naaf ka'u, namni biraa akka naa tasgabbeessu hin barbaadu. Waltajjiitti waltajjii hafuura qulqulluu nama sin cinaa jiru, ijoollee sin cinaadha jeeqxu suuta jedhaatii mataa keessa sirriitti qonxox naa gootu ishii. Eshi, ijoolleenis immoo hin jeeqinaa ishii. Eenyuun dhageenya? Eenyuun dhageenya? Namni Waaqayyoon dhaga'u immoo hin jeequ ishii. Dhumarra nama otoo hin jeeqin taa'e shillimaata qaba. Dhageessanii ijoolleen? እንግዲህ እግዚአብሔር አምላካችን በአንድም በሌላም ይናገራል ይላል። እግዚአብሔር በተለያዩ መንገድ ያስተምራል። ሰው መቼም ለወደፊትም ትላንትም አስተማሪ መካሪ ሆኖ አያውቅም። የሚያስተምር ማን ነው? የሚናገር ማን ነው? እስቲ አማርኛ የማትሰሙ ሰዎች፣ namoonni Amaariffa hin dhageenye harkaan፣ ጭራሽ አማርኛ የማትሰሙ ሰዎች። Maal kun cubbuu miti bar, አለመስማት ኃጢአት እኮ አይደለም። Mee namoonni Amaariffa hin dhageenye baasaa። እሺ፣ namoonni immoo Oromiffa hin beekne, warra Oromiffa hin beekne። እሺ፣ namoonni immoo lachuu hin dhageenye, namoonni lachuu hin dhageenye። እሺ፣ Ingiliffa kan danda'u mee? Ingiliffa kan beeku immoo? እሺ፣ dhiisaa። Maaliifan jedhe? እግዚአብሔር በፈቀደ፣ እግዚአብሔር በረዳን ከሁለቱም እያደረግን እኛ የምንፈልገው ቋንቋ በሰዎች ኃጢአት የመጣ እንጂ እግዚአብሔር ትግርኛ፣ እንግሊዝኛ፣ ሌላ ሌላ ብሎ አልፈጠረም። ምድር ሁሉ በአንድ ቋንቋ ይግባባ ነበረ ነው የቅድስት ቤተ ክርስቲያን ትምህርት። Biyyi lafaa qooqa tokkoon walii gala ture jedha. Qooqa meeqaan? Isarra burraa burree ta'e kana miti. Badii ilma namaatiin dhufe qooqni qoqqoodamuun kun karaa Waaqayyoo miti kan dhufe, karaa keenya. በእኛ በኩል ብዙ ነገር መጥቶብናል። Karaa keenya, yaada keenya, fedha keenyaatiin wanti baay'een nutti dhufee jira. Waan dhufe kana immoo በራሳችን ያመጣነውን ጣጣ፣ በፍላጎታችን ያመጣነውን ነገር ሌላ ተወቃሽ መሆን አይችልም። Wal komii hin qabnu, komiin keenya ofuma keenya waan ta'eedhaaf. Maaliifan jedhee? Egaa akkuma beekamu otoo hin danda'e qooqa addunyaa kana hundumaa beeke baay'een gammada። ብችል አሁን ከምናገራቸው ከሁለቱ ውጪ ሌላ ቋንቋ ቢጨመርልኝና ባወራ ደስታውን አልችልም። ይሄ ጸጋ ነው፣ መግባቢያ ነው፣ walii galuudha, wal hubachuudha malee eenyummaa namaa bar Ingiliffa dubbatee bar faranjii miti. Inni adiin bar Ingiliffa waan dubbateef faranjii miti. Dhiisna. Kanaaf gara dubbii sagalee Waaqayyootti gaafa deebinu, gooftaan keenya, fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos, "Ilmi dubroo Maariyaam narraatii baradhaa" jedha። ምንድን ነው ከሱ የምንማረው? ከኔ ተማሩ ብሏል። ምንድን ነው ከሱ የምንማረው ብባል ለዚህ ጥያቄ አጠር ያለውን መልስ ብንመልሰው የማንማረው አንዳችም ነገር የለም። ምንድን ነው ከሱ የማንማረው? ምንድን ነው ከሱ የማንሰማው? Maalidha Waaqayyoorraa wanti nuti hin baranne? Maalidha Waaqayyoorraa wanti nuti hin arganne? Jecha isaa guutuu erga dubbisneetiin booda yaada sana ergaa isaatti deemuun barbaachisaadha. Isa kanaaf qulqullichi abbaa keenya Maatewos waa dubbatee jira. Kitaabolee fi hiikkaa isaanii hin beektaniitii ni dogongortuu jedha. ማንበብ አዋቂ አያደርግም። Dubbisuun bar beekaa nama hin taasisu. Hubachuudha. Qorachuudha. ወልድን የሚያውቅ የለም ከወልድም በቀር፣ ወልድንም ሊገለጥለት ከሚፈቅድ በቀር አብን የማያውቅ የለም። Ana malee abbaa kan beeku hin jiru. Abbaan alatti immoo ilmaaf kan itti mul'ate tokko hin jiru jedha። እቺን ብቻ ቃል ብንመለከት ሁሉ ከአባቴ ዘንድ ተሰጥቶኛል። ተልኮ የመጣው ልጅ፣ ሊወለድ የመጣው ልጅ፣ ስጋችን የለበሰው ልጅ ሁሉም ነገር ከአባቴ ተሰጥቶኛል ነው ያለው። Waan hundumaa፣ aangoon hundu፣ aboon hundu abbaa biraatii naaf kenname jedha። Eenyu biraatii? Eenyu biraatii? ሁሉም ነገር ከአባቴ ዘንድ ተሰጥቶኛል ይላል። ተሰጥቶኛል። ከአብ በቀር ደግሞ ወልድን የሚያውቅ የለም ካለ በኋላ ከወልድም በቀር፣ ወልድም ሊገለጥለት ከሚፈቅድ በቀር አብን የሚያውቅ የለም። እኔ በአብ እንዳለሁ አብም በእኔ እንዳለ እመኑ ነው ያለው። Anaan alatti hunduu abbaa bira naa kennameera. Abbaan alatti immoo ilma kan beeku hin jiru. Ilmaan alatti immoo abbaan ilmi kan mul'ateef hin jiru. Inni kan eeyyame alatti abbaan immoo kan beeku hin jiru jedha. Yaadni kun qaamonni sadan yoo isaan waliitiin dubbatanidha. ሶስቱ አካላት አብ፣ ወልድ፣ መንፈስ ቅዱስ በስም ሶስት፣ በአካል ሶስት፣ በአምላክነት አንድ፣ ዓለምን በማሳለፍ፣ በማኖር፣ በመፍጠር አንድ አምላክ በሶስትነታቸው አብ፣ ወልድ፣ መንፈስ ቅዱስ የምንላቸው ሥላሴ በአንድም በሶስትም ይመለካሉ፣ ይነገራሉ። Sillaaseen abbaa, ilma, hafuura qulqulluu waaqa tokko, maqaadhaan sadii, qaamaan sadii, waaqummaadhaan tokko. Ana malee kan abbaa kan beeku hin jiru gaafa jedhu abbaa fi ilmi amma yeroo bara inni murteessummaadhaan jirudha jechi kun kan inni dubbatame. Hojii Sillaasee keessa abbaa, ilma, hafuura qulqulluutiin alatti qaamni biraa galee hojii kana hin hojjetu jechuudha. Ana malee abbaa kan beeku hin jiru gaafa jedhu ilmi abbaa beekuusaa, abbaan hafuura qulqulluu beekuusaa dubbata. Amma ka'umsi keenya kana miti, ol kaanee gara jalqabaa gara dhumaatti akka dhufnuudhaaf yaada kana kanan kaase. Dhumarra gara isa kana kanumaan dhiisin, namoonni baay'een akkuma beekamu har'as yaa'u Yesuus bari nuu kadhataa kan jedhan jiru. Eenyuun akka kadhatu ani hin beeku garuu. Na duukaa jirtu? Waaqni keenya kadhataa moo kadhatamaadha? አማላጅ ነው፣ ያማልናል ወይስ እኛ ነን? እሱ ይቅር ፈራጅ ነው ወይስ አማላጅ ነው? Murteessaadha moo kadhataadha? Har'as jiru warra akkas jedhan. Iccitiin isaa nu jalaatii fagaata. Isa kana yoo dhiisne gara biraa waan nu fudhachuudhaaf, walumaa gala abbaa, ilma, hafuura qulqulluu hojii Sillaasee keessatti abbaan ga'eesaa, ilmi ga'eesaa, hafuurri qulqulluu ga'eedha. Amma gaafa eegallu abbaan ni baasaa, ilmi baadha, hafuurri qulqulluu akkas jenneetu hiikna jechaadha. Isa dhiisnee maal jedha seetanii? Anarraatii baradhaa jedha amma. Mata dureen keenya ol siqnee waan eegalleefidha. Akkan erga jedhan booda isin warri ba'aan keessan isinitti baay'ate, warri dadhabdan, warri ba'aan keessan boquu isin buuse, mogolee keessan isin laaffise baachuu dadhabdan gara koo koottaa jedha. Ba'aa ofii, ba'aa sana baachuu isarraa kan barannu, ba'aa namaa namaa baata. Nutis immoo ba'aa walii walii baachuun barbaachisaadha. Ba'aa walii walii baanne deddeebi'uun barbaachisaadha bara kana jechaadha. Isin warri ba'aan keessan baay'ate gara koo koottaa jedhe. Warri maal keessan baay'ate? Ba'aan keessan baay'ate. Ba'aa jechuun midhaan yookiin dhagaa yookiin immoo waa baachuu miti. Ba'aa kan jedhame biyyi lafaa kan nurratti feete. Nutis fedha keenyaan ofirratti kan feene ba'aa baay'ee ulfaataa ta'e sana gara koo koottaa, nan isin boqochiisaa jedhe. Dhugumatti Waaqayyoon alatti namni boqochiisu tokkollee hin jiru. Warri ba'aa qabdan gara koo koottaa jechuudhaan Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos dubbatee jira. Ba'aan kun cubbuudha. Ba'aan kun gidiraadha. Ba'aan kun biyyi lafaa isheen kan nutti feete kun ba'aadha. ይህንን ቃል ከተናገረ በኋላ ሁሉ ከአባቴ ዘንድ ተሰጥቶኛል፣ ወደ ምድር መጥቶ የማስተማሩ፣ የመጠመቁ፣ ሙታንን የማስነሳቱ፣ አንካሶችን ጎባጣዎችን የማቃናቱ ስልጣን ከአባት ተሰጥቶት በአባቱ ፍቃድ ወደዚች ምድር ከመጣ በኋላ fedha abbaa isaatiin aangoo kenname kanaatiin gara biyya lafaa erga dhufeetiin booda wanti hundumtiyyuu abbaa koo biraatii naa kennameera jedhee erga dubbateetiin booda ሁሉም ነገር ከአባቴ ተሰጥቶኛል፣ ከአብ በቀር ወልድን የሚያውቅ በአምላክነት ሌላ እንደሌለ ካለ፣ ከወልድም በቀር ወልድ ሊገለጥለት ከሚፈቅድ እንግዲህ ካለ ሶስቱ አንድም ስራ መስራት የሚችል የለም ብለው የአብን ስልጣን፣ የወልድን ስልጣን፣ አጠቃላይ የስላሴን አንድነትንና ሶስትነትን፣ አጠቃላይ የስላሴን አምላክነትን በአብ፣ በወልድ፣ በመንፈስ ቅዱስ አንድ አምላክ፣ በስም ሶስት፣ በግብር በአካል ሶስት የምንላቸው፣ ስላሴ በአምላክነት አንድ ብለን የምናመልካቸው ይህንን የስላሴ አንድነትና ሶስትነት ስልጣናቸውን ከገለጸ በኋላ ለምሳሌ አንዳንድ ያላመኑ ሰዎች የተወለደው ልጅ አምላክ አልነበረ የሚሉ አሉ። መሲህ ነው የሚሉ አሉ። እሱ ግን አምላክ ነው። ግን ምንድነው? የእኛን ስጋ መጥቶ ሲለብስ በእኛ ደካማ ስራ ትላንትም ሕጉን ያፈረሰው፣ እሱን ያሳዘነው የእኛ ደካማ ስጋ ስለነበረው በደካማ ስጋችን ልጅ መጥተው ከኛ ተወልዷል። እንግዲህ ሸክማችሁ የከበደባችሁ ሰዎች ሁሉ ወደ እኔ ኑ አሳርፋችኋለሁ ይላል። Saba Waaqayyoo, gaafa ba'aan nutti ulfaatu, gaafa qorumsi nutti baay'atu, gaafa jireenyi keenya milkii dhabu, gaafa hojjennee suga dhabnu, gaafa gaa'ila keetti daa'ima dhabnu, hojjennee gaafa milkii dhabnu, gara eenyu geessina laata ba'aa keenya kana? Hojjetanii milkii dhabuun, ba'anii galuu dhabuun, gaa'ila keetti daa'ima dhabuun, gaa'ila keetti jaalala dhabuun ba'aadha. Ba'aa kana Waaqayyo qofaadha baachuu kan danda'u. Ilma dubroo Maariyaam qofaadha. Ba'aa keenya hundumaa osoo namaatii eenyumtu ba'aa keenya nu baachuu hin danda'u. Waaqa ba'aa keenya baate kanaaf il jedhaati isa galateessa. እሺ እንዲህ ካለ በኋላ ቀንበሬን በላያችሁ ላይ ተሸከሙ ነው ያለው። Waanjoo koo, qanbara koo as keessan irratti, of keessan irratti baadhaa jedha. Waa biraadha. Ba'aa biraati. ቀንበሬን በላያችሁ ላይ ተሸከሙ። በክርስትና ሕይወት ክርስቶስን ያመኑ ሰዎች jireenya kiristaanummaa keessatti warri Kiristoosin amanan ba'aa guddaa qabu. Rakkoo guddaa qabu. Gidiraa baay'ee qabu. Qormaata guddaatu isaaniin quunnama. ቀንበሬንም በላያችሁ ላይ ተሸከሙ፣ ከኔ ተማሩ ነው ያለው። እንግዲህ ጀምር። ከማን ተማሩ? Eenyurraa baradhaa? Narraatii baradhaa. Addunyaarraatii miti. Beektotarraatii miti. Saayinsoota warra biyya lafaarraatii miti. Namoota addunyaarraatii miti. Beektota mana amantaarraati. Kitaaba qulqulluurraa, waaqummaa isaarraa, fayyisummaa isaarraa, hunda gochuu isaa danda'uu isaarraa barachuun dirqama keenya ni ta'a. Narraatii baradhaa jedhe. Saba Waaqayyo, namoonni eenyurraa barachaa jiru laata? Namoota irraa waa meeqa baranne?